ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا أجو ربي أسين نجه ربي دنيا تنرتي خخاني فالكني خخاني في جنم سبيدا خخاني في قيا خيسا قرتي تورزها جها أكفلوا قبل ربي سبحانه وتعالى قال لني خربيتي سورة قرتي سورة الأنفال كيس جراء: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. سورة الأنفال تن وانجو ربي سبحانه وتعالى آية دي سقل: يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربي تي أمني، يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله، يا ور ربي في رسولتي أمني، إن تتقوا الله، أبو يو ربي سبحانه وتعالى أمري إساقوتا، إن تمتثلوا أوامر الله، يو أجج ربي قوتا، يو ربي الرافقات أجي قوتا الرافقات، يو ربي دلقا جي دليدا، يجعل نقول ربي لكم سنيف فرقانا أي نجاة نجاي سنباسا مما تخافون وان صدات الرا. ومن العجائب، ومن العجائب، لا لا يا إخواني، ميوم ربي سبحانه وتعالى جو تقسي أرانت نغرتي بيتي غرتي مسلمة يفنجت بيتي إسلاما أمني مسلمة نافئة مية كم جرا waan rabbiin nuun je'e goone, waan rabbiin irraa fagaadhaa je'e goone irraa fagaanne. Mee ilaali, aayata kanarra sii deebi'a: يا أيها الذين آمنوا، yaa warra rabbitti amane، أي آمنوا بالله ورسوله، ergamaa isaa ergamaa rabbii ta'utti amane، إن تتقوا الله، إن شرطية، إن تتقوا الله، ربي سبحانه وتعالى، إن تمتثلوا أوامر الله، ajaja rabbii jala yoo butamtan، waan rabbiin jee yoo gootan، yoo irraa fagaattan waan rabbiin irraa fagaadhaa jee، يجعل ni godha لكم isiniif فرقانا، يجعل ربي سبحانه وتعالى ni godha isiniif godha jaa rabbi سبحانه وتعالى، يجعل ni godha rabbii سبحانه وتعالى فرقانا أي نجاة، nagaya isin godha, nagaya isin godha, karaa isin garteetti nagaya harkattan، أي مما تخافون، waan sodaattanirraa nagaya isin godha, waan feetan, waan feetan. ومن العجائب، meelaalaa dubbii ajaa'ibaa wama rabbii سبحانه وتعالى jedhu dhage: يجعل ni godha لكم isiniif فرقانا أي نجاة، nagaya isin godha، مما تخافون في الدارين، ganda lachuutti waan sodaattanirraa rabbi gartee nagaya isin godha. Duniyaa irratti beela sodaa, duniyaa irratti xiqqeenya sodaarraa nagaya si godha, beelarraa nagaya si godha, duniyaa irratti cinqii irraa nagaya si godha, aakiratti حياة البرزخ qabritti nagaya si godha, siraat irraa nagaya si godha, dirree maashar irraa nagaya si godha. Ajaa'iba duuba: يجعل لكم فرقانا، يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله. Yoo dhugumaan Rabbiin sodaattanii ajaja isaa gootanii waan irraa isin dhoorke irraa dhoorkamtan, yaj'al lakum furqaanan, yaj'al Rabbiin isiniif godha furqaanan, ay najaatan mimmaa takhaafuuna fi daarayn, nagaya isin godha waan ganda lameen sodaattanirraa takka. Ow yaj'al lakum nuuran, ifa isinii godha, ifa gartee qalbii teessan itti ibsattan isinii godha. Fi quluubikum tufarriquuna bayna albaaxili wal bayna alhaqi walbaaxil, waan haqaa fi baaxila itti baafa addaan baafattan isinii godha Rabbiin. وقال مجاهد، وانجي مجاهد بن جبر، يجعل لكم فرقانا انتن أي يجعل لكم مخرجا في الدنيا والآخرة، دنيا في آخرتي waan jalaa baatan isinii godha, duniyaa jalaayis, cinqii duniyaa jalaa, cinqii akhiraa jalaa. وقال مقاتل: مخرجا في الدين من شبهات، دين كان خيست وان isinii wal fakkaatu jalaa isin baaf. وقال عكرمة: أي يفرق بينكم وبين ما تخافون، يفرق adda baasa isinii fi waan sodaattanirraa adda isin baasa. إذن aayanni tun duuba aayata ajaa'ibaati. Eegasii waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى: ويكفر عنكم، ويكفر، ويكفر aboo isiniif dhiisa، عنكم isiniif، أي يمحو isinirraa haqa. ويكفر عنكم jechuun isinirraa haqa سيئاتكم dilii teeysan, dilii teeysan isinirraa haqa, badii dalaydan isinirraa haqa Rabbiin. Yoo isin ajaja Rabbii gootanii, waan Rabbiin godhaa jee gootan, waan Rabbiin dhiisaa jee dhiiftan, akkanaa miti. Addunyaan bara kana jirti. Addunyaan hara namuma maallaa qabu, nama qabeenya qabu, nama power qabu ajaja isaanii gooti. Yoo waan akkanaa diddee, waan akkanaa si goona. Akkana yoo diddee, ajaja keenya diddee, kana si goona. Sodaasaniif waan isaan jaan godhee waan irraa dhorke dhorkaman. Ajaban, addunyaa akka isin itti jirtu laalati. Addunyaa akka isin itti jirtu laale. Warri kun sin feesisu. Silaa silaa ajaja Rabbii waan jedhu goonee, waan irraa nu dhorke irraa dhorkamne, wallaahi wanni takka nun barbaachisu, wanni takka nun feesisu. Mee laali waan jedhu Rabbiin: ويكفر عنكم aboo isinirraa haqa، عنكم isinirraa، سيئاتكم dilii teeysan, dilii teeysan xixiqqoo، الصغائر منها، سيئاتكم dilii teeysan xixiqqoo Rabbiin isiniif dhiisa. ويغفر لكم، ويغفر لكم أي يستر، wayta tawbattanirra isinii dabra. Maal? Dilii teeysan gurguddoo Rabbiin isinirra dabra wayta tawbattan jechu. والله ربي ذو فضل عظيم، والله ربي سبحانه وتعالى ذو فضل ذو عطاء. ربي سبحانه وتعالى gartee akkaan gabroota isaatti tola oolu، العظيم Rabbii guddaa kate. Eegasii duuba gartee aayanni tun duuba gartee nama gaxxanxilee lallaaleetti, namni yoo ajaja Rabbii godhee, waan Rabbiin ajajetti ajajame, waan Rabbiin irraa dhoorke yoo dhoorkame, ilmi namaa abbaan fedhee jechuu, wallaahi duniyaa akhiratti akka milkaa'u beekamaadha jechuu. Duniyaa fi akhiratti akka milkooynu beekamaa. ولكن waan Rabbiin nuun jee godhu jirra? Wallaahi godhutti hin jiru. Waan shari'aan irraa dhorkite dhorkamu jirra. Waan dalagaa nuun jette dalagu jirra. لا لا، هيهاتا. وإذ يمكر بك الذين كفروا، وإذ اذكر mee yaadadhu yaa ergamaa kiyya. وإذ اذكر mee yaadadhu waan jau Rabbii سبحانه وتعالى. وإذ yeroo gartee، اذكر يا محمد jechu رسول صلوات ربي وسلامه عليه، إذ يمكر بك wayta mala sibbaasan. وإذ اذكر mee yaadadhu raqare، يمكر بك wayta mala sibbaasan، الذين كفروا والرب كفر. Maaliif? Tokkoffaa ليثبتوك. Liyuthbituuka, si hidhuudhaaf, aw yaqtuluuka, ammaa si ajjeesuudhaaf kophatti gartee walgayii godhanii jechu. Daarun Nadwa achitti walgayii godhan. Abii Jaalfaan ammaa qabaa hidhaa, odoo inni Madiinaa yookaan kara biraan deemu ammaa qabaa hidhaa, ammaa qabaa ajjeesaa, ammaa biyyaa baasaa, nurraa biyyaa nurraa haa ba'u. Laala waan ja'u Rabbiin: وإذ, mee yaadadhu yaa ergamaa kiyya, اذكر, yaadadhu mee, يمكر بك, wayta mala sitti baasan, mala dhawan, الذين كفروا, wari Rabbi kafre taa'ee mala dhawu. Rabbiin gartee wayta isaan keessa basaasa kaa'ee laala laa itti haajamaa tana itti haajamu, intelligence itti haajamaa, basaasa itti haajamaa, laa itti haajamu. Rabbiin ni arkaasi, ni dhagayaasi. يمكر بك الذين كفروا, warri Rabbi kafre mala si baasu, ليثبتوك, si hidhuudhaaf, mana hidhaa si naquuf. Nama tokko ka nama cinqee yookaan ofirraa hidhan yookaan biyyaa baasan. Laal, dalagaa warra aalu siyaasaa, dalagaa warra aalu siyaasaa wooma sadeen tana dhageeffadhu jalatti. Dalagaa warra siyaasaa sadeen tana alan jirtu. Nama gartee nama ummata bira fudhatama qabu, nama haasawni isaa fudhatama qabu, nama faayidaa qabu kanu dura dhaabbataa rakkoo nurra fidaa sodaatan. Rasuula صلوات ربي وسلامه عليه waa sadii lafa kaayan: amma hidhuu, amma ajjeesuu, amma biyyaa baasu. Laal, إذن وهذا أكبر سياسة المخلوق. Irra guddoo siyaasaa makhluuqaa takka tan. Mee usii laalati, biyya hedduu, biyya hedduu laali, warra siyaasaa laali, waan isaan godhan. Waan jawlaan Rabbiin: وإذ, yeroo gartee, يمكر بك, wayta mala si baasammee yaadadhu yaa ergamaa kiyya, الذين كفروا, wari Rabbi kafre wayta mala baasu ta'anii, wayta shira isaanii xaxan, wayta ta'anii haada isaanii fooyan. Mee ilaal: ليثبتوك, si hidhuudhaaf, abaluu kun hidhamuu qabaa, bikka jiru dhaqaa qabaa, أو يقتلوك, ammaa immoo ajjeefamee dogongoratti gartee ajjeesan, nama biraa ajjeese haa jennu, أو يخرجوك, ammaa gartee Makka irraa si baasu, ammaa Makkatti hidhamu, ammaa Makka keessatti ajjeefamu, ammaa gartee Makka keessaa ba'u. هذا هو من أكبر سياسة المخلوق. Irra guddaa gartee siyaasaa makhluuqaa irraa takka, siyaasaa makhluuqaa ta'e isaan haada fooyanii kaayatan. ويمكرون, jaa Rabbii سبحانه وتعالى, mala baasan. ويمكر الله, Rabbii illee mala baasa. Mala baasaa Rabbiin ee mala baasa, mala isaan male. Malli Rabbii سبحانه وتعالى baasu mala makhluuqaatiin tokkoo miti, mala gartee makhluuqaatiin tokkoo miti. إذن waan jau Rabbii سبحانه وتعالى: وإذ يمكر بك, وإذ اذكر, mee yaadadhu yaa ergamaa kiyya, يمكر بك, wayta mala sitti baasan, haada wayta fooyan, shira wayta xaxan, أهل السياسة المخلوق الذين كفروا, ربي كفر, ليثبتوك, si hidhuudhaaf, أو يقتلوك, si ajjeesuudhaaf, أو يخرجوك, ammaa biyyaa si baasuudhaaf. Wooma sadeen tana alaaladhu, sadeen kana alan jiru: amma si hidhuu, amma biyyaa si baasu, ammaa si ajjeesu. ويمكرون, mala baasan, ويمكر الله, Rabbii illee mala baasa, والله, Rabbiitu خير الماكرين, caalaa gartee mala gartee Rabbii namni danda'u hin jiru. Mala Rabbii waan feeteen firraa deebisuu hin dandeessu. Mala ilma namaa, mala si baasu kara biraatiin jalaa baata, mala isaa harka balleessita. Mala Rabbii immoo namni gartee deebisuu danda'u hin jiru, firaa dhorkuu danda'u hin jiru. Gallaali qacoollatti. Wallaahu khayrul maakiriinaan akkasi. Warri kun duuba gaawartee warra kaafiraa, warra gartee siyaasaan isaanii harka fashalte. Waydaa tutla alayhim, wayta irra qara'amtu, alayhim isaan irratti, aayaatun aayanni keenya. Qaaluu waan jaan, qad sami'naa dhageenye. Hay, wayta aayanni irra qara tana moo tana woo dur dhageenye barjaa. Ajaa'iba bar, inni haada biraa foo'u jira. Inni gartee ummata waan biraatti naqu jira.